Hordoftoota koo nagaan isiniif haa ta'u. Ani waa'ee ijoollee Beeruutti wal ajjeestee haasa'uu hin barbaanne already torbee tokko ol fixeera. Har'a garuu isaa wal qabsiisee wanta tokko haasa'uu barbaadeen viidiyoo maaliif hin hojjenne namoota jedhantu jira waan ta'eef jechuudha. Isheen duute already duuteetti biyyoon itti salphatu jenna. Isin garuu namni lubbuudhaan jirtan lubbuudhaan jiraachuu duwwaa ta'uu hin taane bineensi caakkaayyuu lubbuudhaan jira waan ta'eef warri sammuun keessan yaadu waa yaadee adda baasuu danda'u waan si miidhu adda baasee waan si fayyadu adda baasuu danda'u viidiyoo kana dhaabbaduu dhaggeeffadhu. Isayyuu yoo sitti tole. Akkasuma immoo viidiyoon kun nama barsiisa jettee yaadda taanaan sheer godhii siin jedha. Isas yoo sitti tole dhiisuu yoo sitti toluu baate dhiisuu dandeessa. Obboleettiin keenya isin asirratti argitan kuni Itoophiyaawii ajjeesuu duwwaa ta'uu hin taane akka billiitiin daaqqootti billiitii ishee kukkutee qoshaashaa feestaaliitti naqee jechuudha. Shaanxaa keessa kaa'ee qoshaashaatti gatee poolisiin achi argee afaan arabiffaatiin gabaasee jira jechuudha. Itoophiyaawii qalee shaanxaatti naqee qoshaashaatti gatee jedhee. Egaa baay'ee nama dhiba. Ani garuu asirratti maalan yaade beektu maalan yaade sammuu koo keessatti seef godhee kaadhee waggaa 5-6 kana booddee Itoophiyaa waan jedhamtu dhiiras ta'ii shamaras ta'ii waan barbaadde ta'ii jaarsa ta'ii jaartii ta'ii waan barbaadde ta'ii Itoophiyaa waan jedhamtu biyya Itoophiyaa jedhamu sana keessaa baatee gara biyya biraa dhaqeen hojjedha jechuun hojjedhe wayiin immoo kabajaan hin jiraadha nama wajjiniin jechuun sobadhaa jechuudha. Hamma saree gurraatti kabajan qabdu. Maaliif Itoophiyaa jechuun bineensa waan ta'eef jechuudha. Gocha kana bineensi caakkaayyuu hin saalfata akka kanatti nama miidhu. Yoo nama ciniineeyyuu nama hambisaa jechuudha bineensi caakkaa. Soo maalisin jechuun barbaada walumaa galatti waggaa 5-6 kana yoo lubbuudhaan jiraanne hin argina. Itoophiyaa waan jedhamte namatti dhagaa jedheen jiraadha. Biyya ormaa dhaqee hojjedheen jiraadha jetta taanaan dhugaan siin jedha hamma saree gurraattii saree ishee manatti galuu diddee bakkee bultuu kabajan qabdu bakka. Amma kottaamee waa tokkoon isin gaafadhanii jechuudha. Wantumti miira keessa si gashee hojjettu si wajjin hojjettu. Waa'ee lammii kee dhiisii lammii biraa taateeyyuu ani jireenya koo keessatti hamma biyya ormaa hojjedhetti carraa Itoophiyaa wajjin hojjechuun arganne. Lammii biraa sana immoo humni isaanii jechuudha humna nama 10 kan ta'e namni tokkittiin ishee nama warra Afrikaawii beektu Afrikaa wajjin kan hojjedhee jechuudha. Afrikaawii wajjin carraa hojjechuu malee Itoophiyaa wajjin carraa hojjechuu nan geenye. Carraa Itoophiyaa wajjin hojjechuu baay'ee hawwa ture. Isheema Itoophiyaan taane sanayyuu jechuudha. Isheema Itoophiyaan taane sanayyuu akka dhiiga koottidha kan inni ilaalu. Maaliif beektaa? Waan biraa naa gootee miti. Sumunii dumbulloo naa kaffaltee miti. Na wajjin shinti beeti miicciti. Na wajjin ifatamti. Na wajjin beelofti. Yoon nyaadhe nyaatti. Yoon dhuge dhugdi. Yoon beela hin beelofti. Na wajjiniin jechuudha. Sitti dhaga'amuu gaafa kanati biyyaa baate saantiba dumbulloo sumunii argachuuf malee dhaxxee jechuudha. Wantumti miira keessa nama gashummoo maa'inni qomeessi kanan jedhu ganaa wanti isiniin miira keessa gashee akka kana isiniin godhu ganaa natti dhufamoo otoo natti dhufiin hafa qoyski. Miira keessa si gashee waan gochaan si wallaashisu kun. Dhugumaan isiniin jedha baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiiftu garuu jechuudha. Warri waan biyyaa baataniif iyyaanne hin beekne warri dayyuusni waa yaaddanii adda baasuu hin dandeenye akka kanatti ilmoo namaa kattaftan ilmoo namaa karaatti hambiftanii waan irratti wal loltuu hin qabdu si jammar kan birrii sii kaffalu ishee miti hojjechiisaan keessan tokko miti kan biraadha afaanis naasoftan kan biraadha yoo dhiira irratti ta'e immoo dhiirumti isin irratti wal ajjeeftan sun dhiira irratti ati lubbuu ishee balleessitu suni mataadhaan qilee seenu dhiiratu lafarraa dhume immoo tokko yoo deeme tokkotu dhufa dubartiin tokko yoo deemte tokkotu dhufa innati hamma kana ara biyyesuus baay'ee nama gaddisiistu dhugaa waanuma dubbii nama wallaashisu ani isinii wajjin Itoophiyaa jedhamu malee wanti aarsu hin jiru akka salphaatti lammii ofii jijjiirratu ta'e yeroo jalqabaaf Itoophiyaa keessaa kan lammummaa isaa jijjiirratu ana ture. Maaliif tarree keessan irra waan hin jiruuf isheen abashaadha jedhu waan ta'eef jechuudha. Amma fakkeenyaaf faamiliin kun faamilii baay'ee guddoodha jechuudha faamiliin ani keessa jiru kun. Itoophiyaa sarraatanyaa garuu nateelaa nama tokko fidanii nama tokkittii sanayyuu sababa koodhaan isaan fidanii jechuudha. Nama 2 taanee nuti jiru. Sarraatanyoonni biraan garuu lammii biraa. Isaan gaa amma arabiffaan darbeera waan ta'eef Itoophiyaan akka isheen Itoophiyaa qaltu beeku waan ta'eef Itoophiyaan erga lammii ishee akka kanatti qaltee araba immoo akkamitti qalti jedhanii waan yaadaniif jechuudha. Silattuun balaaleffatu waan ta'eef isaan cirraasha bakka kana booddee Itoophiyaan akka shinti beetiittidhaan isheen ciincoftu jechuudha. Kana kan godhe immoo dayyuusa warra akka intala kanaa
isheen tala kana qaltee jechuudha. Akka kanattidha kan isinii nama salphistanii akka kanattidha kan isin nama rakassiiftanii jechuudha. Nama kaayyoo isaa meeqaaf nama kaayyoo meeqa jechuudha. Ajandaa meeqa qabatee manaa ba'ee guddina meeqa karoorfatee manaa ba'ee akka kanatti gufuutti taatu jechuudha. Abbabaa akkasii wajjin rakkannee nuti viidiyoo kana koppii liink sheer godhaa. Dhugaa kee jettee obboleetti koo Itoophiyaadhaa himachuun amma baay'ee nu saalfachiisee jira. Maaliif hojjettanii akkuma mucayyoon jettuyyuu nama hundatu afaan isaaniitti hojjetanii jiran. Miidiyaa hundarratti gabaafameera. Tiktookii, Instagiraamii, Snaappii waan adda addaa irratti Tiwiiterii fa'aa irratti gabaafamee jira. Bakka hundattuu Feesbuuk irratti. Har'a isaa hunduyyuu akkuma nu agarru kana argani. Afaan isaatiin gabaafamee jira. Amma Itoophiyaa nama isaan ofiifuu wal ajjeesu nuun jedhanii nurratti duulanii amma nuti nu sodaachaa jiru jechuudha. Duraayyuu duras maqaan nu bahettuyyuu amma nu mirkanaa'ee jira jechuudha. Sinii galee dhugaa rabbi nu mirkanaa'eera baram sirriitti nu mirkanaa'eera akka nama nu ajjeennullee yaa waaqa koo garaa akkaatti nama jabeessitu kana nu kenneen gooftaa koo gara wayii nu kennee yaa rabbi laphee cabde nu kennee yaa waaqayyo koo. Dhugaa ilmi namaa kun hedduu walitti jabaata. Dhugaa obboleewwan koo waan baataniif beekuu qabdan. Maaliif akka baatan beekuu qabdan. Amma ijoolleen tun akkuma dhugaa dubbachuuf miidiyaa kanarra sirriitti deemaa jira bakka. Sirriitti deemaa jira. Garuu gaafa wal gorsinu, gaafa waa walitti himnu, wal dhaggeeffachuu qabna keessattuu ijoolleen Itoophiyaa keenyaa jechuudha. Maaliif nuti Itoophiyaadhaan nu beeku malee Oromoo taate, Amaara taate, Tigree taate, waan feetiyuu taateyyuu jarri Itoophiyaa qofaan beekanii jechuudha. Siinii galee kanaaf yeroo waa rakkattanis ta'ee waa cinqamtanis ta'ee yookiin namaas warra tolloltan ta'ee waan lubbuu teechan baasu irratti lubbuu namaa baasu irratti hin fiigina. Ilmi namaa gaafa lubbuu namaa baase akka azaaba seenuu hin beektan. Siinii galee kanaaf akkasitti garaa walitti cakkanuu maaliif nama barbaachise biyya namaa keessatti gara jabeenyi ilma namaati bar ilma namaa daangaa darbee jira jechuudha. Ilma namaa wajjin jiraachuurra bineensa bosonaa wajjin jiraachuu si wayya sa'aatii kana keessatti jechuudha. Si galee maaliif bineensi bosonaa gaafatti madaxxee waan nyaattu kenniteef abadan diina sitti dhufeeyyuu sirraa arrasa malee wajjiniinsi wannaan jedhu si nyaatu jechuudha. Si galee sirraa nyaatee si nyaatu. Ilmi namaa garuu wajjin nyaatee wajjin dhugee hiriyaa ta'anii gaafa wajjin bashannananii gaafa gaddaa gammachuu ittiin dabarsanii gaafa kaan immoo asumaa booda asii qottee qila itti dargem si goote jechuudha. Lubbuu ta'e irratti faraddi. Kanaaf hiriyaa akkanaa irraas fagaadhaa. Nama kophaa keetiin hojjedhaa. Anamma dhugaa dubbachuuf nama siif hin naan jedhanii ture yeroo mucaa kana guddisu yeroo mucaa xiqqaa kana ijoolleen na beektan hin beektani. Nandide dhugaa rabbii dubbachuuf nandide barbaadu jedhee sirratti nyaalama mana tokko jecha. Nadhaarasi osoo waa argeellee nadhaara asanii achi odoo waa wal gooteellee wal akkuma namni gaafa aare waa keetti seenu jira waa balleessu jira kanarra kophaa kee gaafa taatu wanna takkan taatu jechuudha. Keessattuu Itoophiyaan keenya wajjin hojjechuun bakka dhugaa inaaffaa ganan jedhan walitti qabda. Garuu damoosa kasii kaffalu abbicha san nyaata kan isin kennu abbicha san garuu isin waanuma lafatti ulfixxaniif wallaan. Kanaaf of qusadhaa isin jedha obboleewwan koo of eeggannollee godhaa sirriitti waaqayyo isinaa eegu isin jedha hordoftoota kiyyaa baay'ee nama gaddisiisaa obboleetti keenyallee kan duute waaqayyo lubbuu ishee amaaru maatii fi firoottan isheettifis jajjabinna haa kennu kaayyoodhaaf manaa baatetti karaatti cittee hafte haati ishee harmeen ishee firoottan ishee hiriyoottan ishee biyya keessaa ishee eegu warra isheen immoo biyya ormaatti hafte jechuudha. Waaqayyo si haa kaffalu maal godhan kan lubbuu baastisan. Dacheenuu nama hin dadhabne nama tol dadhaba bara kana keessa dhugaa waaqa dacheen akkasitti uummata kana nama kana hunda baatte jechuun dadhabne garuu numatu addunyaa tana irratti wal dadhabna. Jireenya addunyaa tana hanganumaaf halu biraa deemtanii wal nyaattan